Seenan osoo karaa deemtuu itti dhufanii qabanii maal barbaaddan maal godhinaan jettuu jettee gaafatte ulee harkatti baatanii deemanii ulee miti cuubesinii wayyuu ani seenan ulee yoo ta'e hin sodaadhu waan tokkottuu isa hin dabalu cuubesinii wayyuu jechuun deebiste cuubes yoo ta'e kinooree wanta ati filatte ni sii goona maal rakkoo qaba jedhanii cuubee isaanii gadi baafatan. Isheenis yoo kana hin naate yeroo isaan cuubee gadi baafatanii dhagaa barbaaddattee waa ittiin dha'uudhaaf ol fudhatte yeroo kana isaan lama waan ta'eef harkaan qabanii harka ishee micciiranii ishee dhagaa ol fudhatte san harkaa gachisiisanii. Nageenyi koo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa gooti. Egaa har'a diraamaa hiree jaalalaa kutaa ittaanuun qabadhee isinii dhiyaadheera. Viidiyoo kana hanga dhumaatti akka daawwattan isin affeeree jira. Egaa laayik sabiskiraayib gochuun hin dagatinaa akkasumallee yaada keessan koomentii jalatti naa barreessaa isiniin jedha. Sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Egaa Dooktor Rabbirraanis akkuma beektan ani urjii hin ajjeesne ani waan tokkoyyuu hin goone ana miti kan urjii ajjeese jechuudhaan kaadee jira. Har'ammoo birciqqoo ol fuudhee birciqqoo cabsee hireedhaan akkas jedheen. Birciqqoon kun ilaaltaa birciqqoon kun cabuun isaa lubbuu obboleessa keetiiti. Lubbuu obboleessa keetii akkan galaafadhu beektaa beeki jechuun itti dhaadate. Isheenis maal gochuu keeti garuu maal jechuu keeti maalinni kan mi'a caccabsitu amma immoo jettee mi'a manaa caccabsuu qabdee jechuun dhaabattee akkuma aarii tokko taatee aartee. Yeroo inni akka birciqqoo kanaa cabee lafa dha'u ani immoo jabaadhu si yaalan jira jedhee tanan jajjabeessa beektaa maal godhuu keeti garuu maalinni ati jechuudhaan jetti hireen. Har'ammoo barataawwan wal ga'anii walitti sabasabamanii gaafiif deebisanii gaafiif deebichi akkas jedha. Qoosa wayiindamoo nama bohaarsu wayiindamoo nama bashannansiisuu qoosanii nama kolfisiisuu kan jedhamudha. Qoosa kanarratti gareedhaan addaan qoodamanii nama shashaniin namni gareen baay'ee nama kolfisiisee nama bashannansiise badhaasa qaba. Ani immoo akkasuma nama bashannansiisne wayiindamoo jechi isaanii nama hin kofalchiisne kufanii badhaasa hin qabanii kan jedhu dorgoman jechuudha. Gammeenis jirraan gorsee akkas jedhii dorgommii irratti kan jedhu tokko gorsee innis akkuma inni jedheen dorgommii irratti jedhee darbee jira. Amma immoo gammeen baay'ee tokko galatoomii jechuun deebisee gobaziidha barate. Akkuma nan isin jedhe sanitti akkuma nan isin gorse sanitti jette garuu hireen baay'ee si ilaalaa turte aartee jirti baay'ee das jedhees hin fakkaatti garuu akkatti isheen si ilaalte fajajjeetu jechuun deebisee eeyyeen egaa maal abbaa ishee haalaaltu gaa jedheen. Atis koo akkasumatti fajajjee ilaalaa turte lakkii ani isheeyyuu yaadanne isheeyyuu hin laalle masoobda ani koo si ilaalaan ture. Akkatti afaan kee bantee fajajjee hiree ilaalaa turte jechuun deebisee. Egaa akkas jetteen dorgommii sanarratti gammeen waan addaa waan nama gammachiisu wayiindamoo waan nama bohaarsu taphatee darbe waan ta'eef isheenis akkas jetteetoo dinqisiifatte dhugaa har'a koo baay'een si dinqisiifadhe dandeettii akkanaa qabdamoo jechuun gaafatte. Eeyyeen egaa namni hundinuu dandeettii mataasaa kan dhokatee jiru qaba bara jechuun deebisee. Gammeenis akkas jedhamaaree namni amala dhokataa of keessaa qaba jedhama malee dandeettii dhokataa of keessaa qaba jedhama jechuun gaafatte. Edaa akkasii jedheen gammeenis. Isa dhugaa dubbachuuf har'a baay'ee si dinqisiifadhe otoo si dinqisiifatin yoon darbe waan hinaaffaa fakkaata dhugaa baay'ee bilchaachaa jirta baay'ee haala gaariidhaan haala nama gammachiisu jecha addaatiin taphatte har'aa jechuun dinqisiifatte. Atis koo waan addaa waan nama dinqisiifatu waan nama gammachiisu nama kolfisiisu taphattee jirta bara hiree
jechuun deebiseef. Ilaamee hiree waatu fuula keetirra jira jechuun waan sababa godhee isheetti siqee ishee wayin dhungatu wayin ishee harkaan tuqu. Egaa isaan akkuma beektan hiree fi gammeen wal lolanii wayin immoo walitti mufatanii waan jiraniif walitti hin araaramne garuu akka wajjiniin haasa'u wajjiniin qo'atu wajjiniin deemu malee jaalalli akka jaalalleetti walitti siqanii wal faana maaliin jedhani. Kanaafiyyuu waatu fuula keerra jira hiree jechuun gaafate. Maalinni mee nan xaragdi numa xaragdi argine qoy anatu si xaragaa jechuun irraa xaragee fuula ishee qaqqabee isheenis inni fuula isaa qabnaan gammaddee innis gammade garuu garaadha baafatanii walitti hin dubbatan. Isheenis akkas jettee isarraa adda baanaan kuni amma maal jedhama? Jaalallee moo obbolaa jedhama jechuun of gaafatte. Innis osuma teessee kana haasoftuu waan gammee wajjiniin raawwatan obboleessi ishee itti dhufe eenyu wajjiniin haasa'aa jirtaa jechuun gaafate. Gammee wajjiniin yoo ta'e jaalallee keeti. Mucaa hojjechaa isa wajjiniin yoo ta'e immoo akka obbolaatti kanaafuu eenyu wajjin haasofta jechuun itti ol seenee taa'e. Eenyu wajjin haasoftaa jechuun gaafate. Harrakkoo dorgommii marsaa lammaffaa darbee jira bara nama gammachiisu jettee itti himte. Isheen garuu akka inni waa'ee jaalallee gammee fi waa'ee ishee hin gaafatin yaada jijjiirte. Osoo inni dorgommii hin gaafatin dorgommii marsaa lammaffaa darbee jira jechuun itti himte. Innis kana eenyutu si gaafate? Ani koo waa'ee jaalallee kee gammee si gaafadhe jechuun ani garuu waan dagadhee sin gaafadha jedhee tanan akkami sitti wayyaa'ee jechuun isa gaafatte. Innis akkuma isheen yaada jijjiirtee waan biraa itti haasofte har'a simboo wajjiniin oolee bara jedheen. Ani yoomuu waa'ee simboo si gaafadhe akkami sitti wayyaa'ee sin jedhe malee jechuun gaafatte. Innis akkas jedheen argitee ati sikkooyyuu waa'ee gammee si gaafannaan irraa jijjiirtee waa'ee dorgommii marsaa lammaffaa darbee jira naan jette. Kanaafiyyuu anis akkasuma onneen kee hatamee miti jedheeni raawwatee ka'ee biraa deeme. Isheenis kophaa ishee teessee ni kolfitii ni ajaa'ibsiifatti. Gammeenis akkas jedhee hiriyaa isaatti hime. Innis taa'ee osoo dhiphatu wanti kanaan dura jenne sun akkoo dhuguma bara. Maalinni wanti kanaan dura jenne Dooktoreebbaan hurjii ajjeesee. Hurjii kan ajjeese Dooktoreebbadha jechuun hiriyaa isaatti hime. Gammeenis eenyutu sitti hime? Eenyuun sitti hime sun jechuun gaafate. Hireetu natti hime. Akkamitti sitti himte hireen? Yeroo assaayimentii wajjiniin hojjennu maal taatee dhiphattee jechuun irra deddeebi'ee tanan gaafadhe. Isheenis Dooktoreebbaan hurjii ajjeese jettee natti himte. Isin araaramtanii jechuudha moo? Baay'ee nama gammachiisa. Lakkii araaramneeti miti garuu yeroo namni tokko yeroo ishee dhiphattu yeroo gaarii wajjin dabarsinee turre waan ta'eef ammoo dhiphina ishee keessatti cinaa ishee dhaabachuun qaba. Ishee gargaaruun qaba. Kanaafuu kun jechuun immoo araaramuu jaalallee tokko taane jechuun miti. Maarree egaa icciitii kana wajjiniin haasoftanii araaramtan jechuudha bara. Lakkii ni araaramne. Akka hiriyaa tokkotti wajjin haasofne malee araaramnee miti yoomillee hin araaramnu jechuun deebisee. Hiriyaa jechuun maal jechuudha? Akka hiriyaa jechuudha akkuma nama tokkoo duraanis ikkoo akkanumatti walitti turtanii akkanumatti turtanii gara jaalalummaatti geeddaramee bara jechuun inni ajaa'ibsiifattee gammee biraa ka'ee deeme. Egaa diraamaan hiree jaalalaa har'aaf kanuma irratti xumuree jira. Mee daawwattoota koo diraamaa kana keessatti maal irraa barattan? Diraamaan kun baay'ee barumsaa guddaa qaba. Egaa Dooktor Eebbanillee dooktora ta'ee dooktorri tokko nama fayyisa malee nama hin ajjeesu. Ajjeesee ka'eetu immoo anaa miti ani hin ajjeesne ani akkasii hin goone jechuun mormaa immoo akka namni isaa amanu ani isheen gargaare malee maallaqa fa'aa kenneefi
Egaa seenaan immoo sababuma hurjiitti hidhamte jechuudha. Isuma tiisises immoo isumatu immoo maallaqa isaatiin baasisee jechuudha. Innaa osoo anis hurjii ajjeesee seenaan hidhamteetoo maallaqa kiyya kaffalee akkamittan baasaa? Ani akkamittan hurjii ajjeesaa jechuun kaadaa jira jechuudha. Innaa obboleessi hireetillee hireen beekti akka hin ajjeese. Yoo ati obboleessa keetti himtee ani immoo obboleessi kee si jalaa du'aa, obboleessi kee dhibamaadha waan ta'eef obboleessi kee si jalaa dhukkubsata si jalaa du'a jechuun sodaachisa jechuudha. Isheen garuu haa ta'uu du'u isaa du'u jiraate isaa jiraatu lubbuu nama tokkoo baasee akkamitti nu wajjiniin jiraata kan jettu dabarsitee obboleessatti himtee jechuudha. Innaa inni garuu akka isheen dhoksituuf egaa obboleessa ishee jaalateeti miti bal'inaan obboleessa ishee hin jaalatu. Garuu icciitiin isaa sun akka hin baaneef nama ajjeesisuun akka hin baaneef yoo obboleessi hiree dhaqee immoo icciitii kan hin baasaa wayiin hiisisuu danda'a. Wayiin dammoo ati lubbuun nama tokko baaste jedhee isa jibbuu danda'a waan ta'eef kanaaf akka inni hin dhageenye intinii jedha jechuudha. Innaa baay'ee diraamaa barumsa guddaa qabudha. Egaa kutattaanuun immoo mee maal akka ta'u ilaallaa? Kutattaanuun egaa doktorra biraan gidee namni tokko nama ajjeesee dhumarra beekamuun isaa hin hafu jechuudha. Dhokatee hangam dhokatee yoo dhokate dhumarra hinuma beekamaa jechuudha. Egaa mee waan inni ta'u kutattaanuu keessatti immoo waan inni ta'u ilaalla wajjumaan ilaalla. Like subscribe godhaa. Ana jajjabeessa. Akkasuma immoo warri jabaadhu haaluma kanaan itti fufii warri naan jettanii na jajjabeessitan baay'ee tokko isin galateeffadha. Naaf jiraadha lammiiwwan koo lammiitu lammii jajjabeessaa yaada keessanillee komentii jalatti waan an balleessisuu jiraate akkasumas immoo yoo balleessaa kiyyas yaada keessan baqqaa yaada qabdan komentii jalatti naa barreessitu naa beeksisaa. Kutattaanuun hanga walitti deebinuun fayyaa. Bye bye.